garaagarummaa fi wal fakkeenyi baankii idilee fi baankii islaamaa jidduu ni jira. Qabxiileen garaagarummaa fi wal fakkeenya isaanii nu agarsiisan baay'eetu jiru. Wal fakkeenyi baankiin islaamaatii fi baankiin idilee qaban hoo maal faadha? Qabxiileen armaan gaditti tarreeffaman wal fakkeenya baankiin islaamaatii fi baankiin idilee qaban nu agarsiisu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu harka fuuni akkam jirtan daawwattootaa fi hordoftoota kiyya kabajamoo kanneen addunyaa garagaraa irraa daawwachaa jirtan hunda keessanuu bakkuma jirtanitti salaamanni rabbii isiniif haa ta'u kan isiniin jedhu ana Daraaraa. Akkuma beekamu sagantaa kanaan sagantaa barnoota diinagdee fi faayinaansii islaamaa sagantaa ittiin laalluudha. Arraas mata duree tokko nu qabadee dhufeetiin jira. Gara mata duree keenyaatti cahuun dura warri hanga ammaa subscribe gootanii maatii keenya taatan baay'ee galatoomaa. Warri hanga ammaa subscribe hin godhin ammoo subscribe godhuudhaan akka maatii keenya taatan isin afeeruu barbaada. Duba torbee dabrerraa itti fufiinsaan arra kan laallu waa'ee dhimma faayinaansii islaamaatiin wal qabatee boqonnaa sadaffaa kutaa tokkoffaa isaa kan laallu ta'a. Kallattumaan nashiidaa tanaan gara sagantaa keenya kan arratti kan ceenu ta'a nu waliin tura. يا حبيب الله يا رسول Galatooma mata dureen keenya arraan tanaa wal fakkeenyi baankiin islaamaatii fi baankiin baratamaan qabu maal faadha? So akkuma beekamu addunyaa tanarra baankii baratamaa yookaan conventional bank kan jennuutu jira. Deebisee ammallee islamic bank kan jennuutu jira jechuudha. Gabaabdumatti baankii jechuun iddoo wal jijjiirraan maallaqaa itti gaggeeffamu yookaan gabayaan maallaqaa itti gaggeeffamu jechuu amma duraas irraa haasofnee jira. Akka seera faayinaansii islaamaatti maallaqa jechuun maal jechuudha? Baankii jechuun hoo maal jechuudha kan jedhu ilaallee jira. So faayinaansii islaamaa irratti hundaa'uudhaan baankiin akka seera faayinaansii islaamaatti qaama paartinar yookaan waliin hojjettu jechuudha. Qaama atii fi inni waliin taatanii hojjechuu dandeessan jechuudha. Maallaqa jechuun ammoo kan yoo wanni inni bitu jiraatu malee ifi kophaasaa bitamuu hin dandeenye jechuudha. Vaaliyuu kan qabne yookaan bu'aa kan qabne jennee amma dura laalleeti jira. Amma gaa itti fufiinsaan garaagarummaan baankiin islaamaatii fi baankiin baratamaa qabu maali jennee amma dura laaluun keenya ni yaadama. Warri hin daawwatin idduuba deebitanii viidiyoo san bantanii laaluu dandeessan. Arra ammoo kan laallu maali wanni baankii islaamaatii fi baankii baratamaa yookaan baankii idilee wal fakkeessu qabxiileen isaan kana wal fakkeessan maal faadha jennee kan laallu ta'a. Akkuma beekamu mata duree kana wanni filanneef irra guddaan keenya baankiin kun lamaan dhibbarraa dhibbatti garagara je'eeti yaada. Tokko dhalaa dalaga tokko dhalan dalagu. Kanaafuu dhibbarraa dhibbatti baankiileen kun garagaraa je'eeti yaada. Mee har'a wanta kaan isin hima. Akkuma addunyaattu siistamni baankiin itti dalagu. Akkuma addunyaa waliigalaattu siistamni baankiin itti dalagu takka jiraatanii. Baankii islaamaatis haa ta'u, baankii kaanis haa ta'u, siistamni baankiileen kun ittiin hojjetan takka. Bakka itti garagaraati qaban. Siistama osoo hin ta'in hojiilee adda addaatan hojjetan haa qabaatanii malee siistamni baankii akkuma addunyaattu takkaa jechuudha. Isii tana matannaa qabachuun mee qabxiileen baankii baratamaa fi baankii islaamaa wal fakkeessan maal faadha kan jennu laalla. Tokkoffaa baankii islaamaatis tahee baankiin baratamaan yookaan baankiin idileen isaan lachuu dhaabbata daldalaati. Dhaabbata daldalaa kan waraqaa hayyamaa yookaan laayisensii yookaan hayyama daldalaa baankii jiddugalaa irraa fudhachuudhaan maal irratti hirmaatan jechuun baankii jiddugalaa irraa fudhachuudhaan hayyama daldalaa akkaataa faayinaansii qabiinsa faayinaansii yookaan qabiinsa maallaqaa qaama caalmayni qabeenyaa bira jirurraa fuudhuudhaan qaama hanqinni maallaqaa bira jiruuf liqeessuu keessatti hirmaachuu jechuudha. So amma isaan lachuu dhaabbata daldalaa tokko kan hayyama baankii jiddugaleessa irraa fudhatu. Akka fakkeenyaatti Hijiraa baankii fi Awaash baankiinis hayyama isaanii seentiraal baankii yookaan naashinaal baankii biyyattii irraa fudhatan. Hojiin isaanii maali? Maallaqa yookaan kuufama maallaqaa qaama caalmayni qabeenyaa bira jirurraa fuudhuudhaan qaama hanqinni qabeenyaa bira jiruuf liqeessanii maallaqaa fi nama waliif fiduun hojjechiisuu jechuudha. So isaan lachuu tokkoffaa dhaabbata daldalaati,
lammaffaa qaama qabeenyi caalmaan bira jirurraa fuudhuudhaan qaama hanqinni qabeenyaa bira jiruuf liqeessuudhaan hojjechiisuun dalagaa isaaniiti jechuudha. Bakka kanatti wal fakkaatan isaan lachuu akkamiin akkatti hojjechiisaniin ammoo garaagarummaa qabaachuu qaba. Garaagarummaa qabaatuutu jira. Wanni isaan wal fakkeessu ammoo lachuu maal jechuudha? Qaama tokkorraa ni fuudhan qaama tokkoof ni liqeessanii jechuudha. Isii kana akkanatti naa qabi. Qaamni isaan liqeessaniif nama dhuunfaatiis tahee namoota daldala keessa jiranis tahee entrepreneurship warra hojii uumu warra hojii kalaquufis tahee namoota kanaan irraa namoota kanaaf liqeessu jechuudha. Qaama qabeenyi baay'een bira jirurraa fuudhanii. Inni lammaffaan isaan lachuu dabtara yookaan herrega akkaawuntii current akkaawuntii jennu yookaan akkaawuntii ammeeta jennuun ta'a. Tajaajila current akkaawuntii isaan lachuu ni kennanii jechuudha. Baankiin Islaamaatis baankiin taanis tajaajila current akkaawuntii yookaan herrega baankii ammeeka jennuun kana ni kennan jechuudha. Current akkaawuntii jechuun maal jechuudha beektaa jira fe'in. Current akkaawuntii jechuun akkaawuntii irraa kafaluufis itti qeebaluufis nuu taatu jechuudha. Itti fudhachuufis irraa kafaluufis daddabarsuufis nuu taatu jechuudha. Akkaawuntii yeroo itti fayyadamnu jechuudha. Akkaawuntii nama dhuunfaa ta'u. Business akkaawuntii irraa tan garagaraa jechuudha. Isaan lachuu tajaajila kana ni kennanii jechuudha. Maaliif tajaajila kana kennan? To save keep money. Maallaqa tokko eeguudhaaf eegumsa maallaqaa godhuudhaaf akkasuma haala kafaltii mijjeessuudhaaf. Inni biraa dabtara baankii, cheekaa, debit kaardii itti baasan yookaan ATM tajaajiloota akkanaa kana isaan lachuu ni kennuu jechuudha. Dhala tokko malee tajaajila ATM itti baaftu, cheekaa, dabtara baankii akkasuma tajaajila kafaltii mijjeessuu dhala tokko malee tajaajila kana isaan lachuu ni kennanii jechuudha. So qaamni lachuu amma herrega baankii current account jedhamu yookaan akkaawuntii irraa baasnee itti fayyadamu kan kafaltiifis tahee fudhachuufis karaa nu salphisu isaan lachuu tajaajila kana ni kennu dhala tokko malee jechuu baankiilee lachuu. Qabxiin sadaffaan ammoo kuufama dhaabbataa baankota idileetii fi herrega investimentii baankii Islaamaa keessatti maamiloonni isaanii jechuun maallaqa isaanii yeroo murtaa'eef akka kaayyatan walii galuu jechuudha. Yeroon kana siin jiru akkaawuntii investimentii baankiilee Islaamaatii fi akkasuma kuufama dhaabbataa baankii idilee kanarratti maamiltoonni isaanii lachuu waliif galu maallaqa kaayyachuu irratti jechuudha. Bu'aan isaan argatan bu'aan waan kanarraa argatan warri conventional baankii bu'aan isaan asirraa argatan maali yoo kan jennu taate karaa dhala dhaabbataa yookaan intarestii dhaabbataa namichi yookaan abbichi tokko kuufate sanirraa argataniin yeroo bu'aa argatan warri Islaamaa ammoo karaan isaan argataniin tirfii fi khasaaraa qoddachuu jennuu sanii jechuudha. So amma yeroo tokko kuufama dhaabbataa tajaajila kuufama dhaabbataa kannu tokko ammoo tajaajila investment account yookaan accountii investmentii kanna jechuudha. So asirratti tajaajilli isaan kannan lamaanuu wal fakkaataadha. Tokko tajaajila yeroo dheertuudhaaf maallaqa kuufatte sanirra wal qabatee tajaajila inni sii kennu jechuudha. Dhalli achirratti inni argatu dhaabbataadha. Inni tokko ammoo accountii investmentiitiin yookaan investment accountii kajennu saniin galii yookaan tirfii ati argattuu fi khasaaraa sirra dhuftu qoodachuun bu'aa argatuuni qaamni lachuu wal fakkaataa jechuudha. Inni kun qabxii sadaffaadha. Isa kana maamiloonni baankilee kana lamaaniyyuu irratti walii galanii jira waan kana qabxii isaa wal fakkeessu keessaa. Inni afuraffaa baankiin lachuu interbanking systemii yookaan baankileen kun lachuu hojiilee baankii fi baankii jidduu ni fayyadaman. Sababni inni isaan fayyadamaniifis liquidity yookaan dhangala'insa kaashii isaanii hoogganuudhaaf hojii baankii fi baankii jidduu jirtu interbank waan jennuun kana use godhan isaan lachuu ni fayyadamanii jechuudha. Qabxiileen ijoon gurguddoon afur kan baankiilee lameen kana wal fakkeessitu kana fakkaatti. Waan kana wal qabatee wanni isin galii yoo jiraate jalatti nagaafachuu dandeessan. Akkasuma yaada dabalataatis dhuunfaan ta'e gara kommentiitiin naa kennuu dandeessan. Qophii wal fakkaattuun torbee dhufu hanga walitti deebinuu hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii isiniif haa ta'u. Peace.